Anis si jibbeera. Biyyi eegaa si jibbee hojii kee tuffatee anis si jibbeera dhugaatu na mo'ate. Amalli kee badaa taa'insi ilaalee hoomtuu keeyyuun tolu argeera madaalee dha'ee si kuffisuuf iyyuu waanuman wallaale. Kaayyoon kees jallataa akka bifa keetii biyyadaa kanaaf si jibbee hojii kee laaletii hiraaf dallaaluu kee argee hubateeti. An kanan si gorsu na dhageessaa yartuu ammoo oduu guurtee nama jala kaattuu ilkaan ciniinnattee saba keen ijaartu. Isa kan kee mitii isa kan kootta'a of tuulummaan kan kee jibbeera naga'a. Lamuus hin barbaadu natti hin ta'in ba'a karaarraa nan dhaabin galma kootan gaha. Kiyyaaf keetiin hafee hojjanna waliini jedhee yoon siif hime koo maali dhabadiini. Summii kee facaasuuf gungumtee naadini anaan sakaaluuf hin ta'u yaadini. Kanaafan si jibbe hojii kee turraqaa na waliin dhokattee na waliin sirriiqxee natti hin ta'in maqaa. Galmee galma koorraa ammuman si haqaa bara dhugaa wajjinan galma koo san dhaqaa. Bara dhugaa wajjinan galma koo san dhaqaa. Tulluu Lataatiin Horaa Bulaa Galatooma.